Afaan qawweetiin lolaaf nama ifittisuu waan hin bariniif, nagayumaan namaa wajji jiraachuu waan beekuuf. Tuni dheedduun qawwee minishir tokko qabdi. Tani gartee looniin eeggattu. Geleencaa fi bineensa bineensaan ajjeefattu. Minishir tokko qabdi. Minishir namni keenya irraa siquu, bakka yaa'iin jirtu Oromoon ni dheeysa, asluma bakka dubbiin jirtu, bakka yaa'iin jirtu. Ooyiruu taatus lafa tana irraa sii deema, lafti rabbii bal'oo jaarraa sii deema jechuudha. Oromoon akkasi dhiibamaa turtee, dhiibamaa turtee, dhiibamaa turtee, arraan tana kutaan Harargee guutuun Hawaashii gadiin akka isiin beeytutti, ati imma Dirre Dhawaa qofa jette. Cinaassanii fi magaalaa Jijjigaa haasoyta. Moyyaalee haasoyta. Gindiir Baalee haasoyta. Dalloomannaa haasoyta. Hawaashii gadiin arra dura barra walitti haasawaa turre. Hawaashii gadiin kutaa Harargee guutumattuu qabi. Hawaashiin gadiin kutaan Harargee guutu asumaan guutuu guututti, asumaan gaara guuguutiin baddaa Baalee tana walqi tokko muri, asiin Baale guutuu fuudhi gaa, Baale Baalee kana guutuu hanga Roobee fi Goobbaan Gendiirfaatti dhiis, asiin Dalloon muri, amma isinii gala, Madda Walaabuutiin muri Moyyaaletti. Obboleeyyan kiyya, ummanni lafa teenya beeka malee lafa teenya jechuudhatti yaadaa jechu. Laalaa fageenya sammuu ummata kanaa, ummata nuti tuffannu, kan nuti godaantuudha jennuun. Mootummaan Ziyaabbarree, bara mootummaa Ziyaabbarreedha, lolli 77, 77, 1977 lolli ta'e waa malee miti. Gara baha gartee Oromiyaa kanaan, baha Itoophiyaa kanaan, keessattuu kutaan Harargeetii fi kanatti asiin kuni Somaalii Galbeet jedhama. Gara Baalee fi achiin Dalloo fi ilaa Gujiitti Somaalee Abboo jedhama, akka isaaniitti Somaalee Abboo jedhama. Kanaafuu jabahaa Somaalii Galbeetii fi Somaalee Abboo jedhanii jaaran. Jabahaa jechuun waraana humna takka tan maqaa Somaalii Abboo, Somaalii Abboo jechuutii fi maqaa Somaalii Galbeet, Somaalii dhihaatii fi Somaalii Aboo jechuun afaan Oromoo irraa hanqasan keessa buusan. Aboo jechuu, Aboo afaan Oromoo irraa Aboo jechuu keessa buusan. Isinii gala. Jabahaa humna waraana hidhataa biyya tana cabsinee qabanna, biyyi tun teenya, ummanni kunis keenya jechuudhaan kutaa Somaaliyaa irraa takka turte jechuudha. Isinii gala. Shanta Somaalii Galbeet, shanta Somaaliyaa jechuun kutaa Harargee fi Baaletti dabalanii, hanga Booranaatti itti dabalanii shanta Somaaliyaa jedhaniin jechuudha. Urjii shan qabdi Somaaleen ilaa irratti. Kutaa isaanii keessa jirra jechuun nuti warri bahaa fi kibbaa keessa jirra, kutaa Somaalee keessa jirra. Lolli Ziyaabbaarreen Itoophiyaa irratti bara Mangistuu Hayilamaariyaam haarayaa godhame sababaan isaa biyya teenya if jala galchinaadha kaayoon. Isiniif haa galu. Warri hin beekne waan kana baruu qaba, seenaadha. Yeroo sanitti gaa namni jibbaa Amaaraa waan qabuuf, Amaarri kun ummata Oromoo kana waan hin feeneef, ulama nama kana biyyarraa godaansisanii, godaansisanii yaasanii, ilmi namaa biyyarraa baqatee Somaaliyaaf, Su'uudiif, Arabii, Masri'iin, bakka iyyutti gaa namni kun Suudaaniin baqatee baqatee biyyarraa nama biyyarraa yaasan. Jaarsi biyyaa, hayyuun biyyaa, aalimni biyyaa baqatee biyyarraa yaa'ee jira. Kaan hidha jira, kaan dhumee jira. Isinii galaa? Yeroo tanatti gaa namni keenya dirqamatti ta'e, Amaara akkas nu godhe san hidhanneetuma firraa kaafne jaruma kanaa wajjin jechuudhaan isaanii wajjin hidhatanii haga tokko dhiibbaa godhanii Mangistuu Hayilamaariyaam irratti illee lolli jabaan ture. Walakkaa kutaa Harargee tanaa fi Barbaalee fi dhugumaanuu hanga Booranaatti waan jabaa ture. Xiqqoo malee dhiibbaa Mangistuu Hayilamaariyaam sossoosanii akkana gootee turte. Booda irratti gaa iyyata addunyaatiin irraa deebi'uun, deebi'aa if duuba jechuudhaan irraa deebisan. Akkasitti Ziyaabbaarreen gaafa san deebi biyya tanaan qabadhaadha, ifittiin dabalaadha, kutaa Somaaliyaa irraa hin takka godhaadha. Kanumaaf jecha gaa Oromoota kiyya kabajamtoota, wanni kalee deemaa jiru kaayoon sanuma. Ilmaan kun ilmaan warra saniitiitu, Musxafeenis ilmaan warra saniiti. Abdiilenis nama warra saniiti. Kun kutee kabiraa dhufus kaayoon bakkuma tana jirti. Tanaatu kaayoo isaaniiti. Tanaan dhalatan abbootiin isaanii tanatti himaati hanga arraan tanaa ilmoo garaa jirtutti jedhanii na dhagayi, biti tumteetiidhaan guddisaa jiran. Biti tumteeti. Biti tumteetiidhaan ilmoo garaa jirtutti himaa guddisaa jiran jechuudha. Abdiilee boodaas Musxafaa dhufe. Musxafaan karra hamaati. Karra hamaa. Abdiileen xiqqoo gowwaa fakkaata. Gowwoomina isaatiin karoora TPLF fudhatee akka maletti uummata Oromoo kana miidhe. Hedduu miidhe. Musxafaan ammoo beekumsaaf qaroomaan ka Abdii Ilee irra wayyaa fakkaateeti kan kaayoo Abdii Ileen kalee kase nama buqqaasaa ture argan kan karaa qaroomaa beekumsaatiin galmaan gayuudhaaf Abdii Ilee irraa fuudhe. Irra hamaadha jechuudha irra hamaadha. Beekumsaan wanni kalee dalagaa ture sun dogoggora badiidha yakka wanni Abdii Ileen uummata kana uummata Itoophiyaa irra dalagaa ture kun yakka jedhee amanuu daran caala waan Abdii Ileen dalagaa ture san galmaan gahuudhaaf kaayoo qaba jechuudha Musxafaan namni jedhan. Jibbansaa fi kaayoo beekumsaan dalagu qaba jechuudha. Bifa wayyeeffatee gogummaa Abdii Ileerra beekumsaan qaroomaan wayyeeffatee kaayoo Abdii Ileen kalee dalage san qaroomaan bakkarra oolchuudhaaf kan sagantaa qabu akka ta'e dhibbaa dhibbatti amane jechuudha. Beekamaadha kun. Kanaaf gartee nuti akkana jennaa jechuudha. Balaa tana kan nurra dalage daranuutu humna kanneef humna godheef Mallasi jenna jechuudha TPLF jenna jechuudha. Tanaaf jecha gaafa jijjiiramni qaabsoon ilmaan Oromoo qaabsawanii akka sadarkaa biyyaatti Itoophiyaatti jijjiirama fidan namni dura ni muradha jee muradhu TPLF jetten ka'ii biyya muradhu. Fawaz Kharru akkam abbaa fayyaa numa jirtaa baga jiraatti eessa badde mucaa alhamdulillah baga jiraatti baga jiraatti maatii waatiin fayyaami nagee rabbi isinitti haa ta'u abbaa insha Allah hoggaa irraa baane naa bilbili gaa sidhamne yeroo hedduu sidhamne yaa biyyaan eessa jirta galata rabbiiti dubattiin isinii deebi'a Musxafeen ka beekumsaa qarooma waan kana galmaan ga'u fudhu waan TPLF barbaadaa turte san waan Abdii Ileen bakkaanii galma galmaaniin gaya jee biyyaan muradha jee san biyyallee murachuudhaaf jijjiirama qaabsan ilmaan Oromoo fiddi balleessuuf fashalsuuf diiguuf Abdii Ileedhaan ka'ii muradhu jetteen TPLF. Nuutu sitti aana. Kaayoon irra TPLF dalagaa jirtu waan kalee Abdii Ilee irra bobbaaftee dhabde san. Abdii Ileedhaan ka'ii muradhu nutis ni murannaa arra nu si murachiisa si bira dhaabbanna humna qabna humna tanaani si murachiifne sitti dabalamne walitti dabalamne hanga Kismaayootti daangaa bananne nama feene wajji walitti idaanne Oromoo tana jidduu tana qorqorree hambifna. Waa malee hambifna. Qullaa hambifna. Xaasaa qullaa isii goonee Oromoo tana hambifna. Ati muradhu jettiin TPLF. Taarikaa seenaadhaa quba qabdaa waan kana. Beeytaa. Dhiirti Rabbii ta Rabbiin gartee nu keessaa baase. Dhiira Rabbiin maqaa nutti godheen an siin juusanii bar. Dhiira Rabbiin kabajaan nutti godhe an dhiiraan an siin juusanii bar. Dhiira akka muummicha ministeeraa ilma eeybifamaa Rabbiin gubbaa gadi eeybise. Kannaa Oromoo fi Itoophiyaa. Kannaa Afrikaati boo gurbaan. Maali hinaaffaan dila nageesse waan gurbaa kana dura dhaabbatamuuf beeynaa isiniin jennee bannuti. Warra Mallas faarsuutiitu arra isa dura dhaabbataa jira. Oromummaan akkanaa eessa jirti boo? Oromoof nahuun akkanaa eessa jira boo? Eessa jirti Oromoof nahuun akkanaa? Oromoof yaaduun akkanaa eessa jirti? Doofatti himta malee naa miti gaafa Mallas na bira faarsitu, TPLF na bira faarsitu. Anaa miti gaa ana abbaa Oromoo kanaa miti kan ati itti himtu. Ilma Mallasitti himta malee lubbuu teetii fi ilma Mallasitti himta malee anaa miti kan ati itti himtu. Gaaromina TPLF tola TPLF sii oolte siif ta'uu danda'a malee Oromoof miti. Ibidda nu qabsiifte nuti kibriita gaada nu rabte kibriita nu dhoyte malee TPLF galatamaan nu oolte. Bad nuti silaa qaata ammas ta duroo taani ati ammas duruu jaldeessa tiiticha nu goote. Dhiiraan rabbi nu fure. Dhiiraan rabbi nu furee dhiira rabbiin nu keessaa baasen. Dhiira aalamaaf taatu nu qofaa miti aalama addunyaatiif taatu rabbi nu keessaa baase maa hinaafta moo? Maa maraatta moo hinaaffaadhaan? Huma takka miti hinaaffaan waan jijjiiru. Cubbuun waan jijjiiru. Oromoon dhuga qabaa dhugaa isaatiin injifata. Cubbuun hin injifattuun an ama 7 sitti himu isii tana gadi qabadhu gadi fageenyan. Na amani. Na amani waan ama torban godhin irraa booda isin gootu. Na amani tana. Gadi qabeetiin nama Oromoo ta'etti hima. An nama Oromoo ta'etti. Orometti haasawaa hin jiru. Haasawni kiyya takkaa Oromeetii miti. Oromoof saba saba Oromootiifin haasawaa jira. Ilma Oromoo ka dhiigaa lafeen hiddaa hidaadhaan Oromootti sitti haasawaa jira. Sababa miidhama keetii beekiidha. Wani an jechaa jiru. Sababa miidhama keetii beeki. Seenaa background seena deebi. Jaalala nam tokkeedhaa dhiisi. Jaalalti nama tokkeedha. Akkuma nama tokkotti jaalatta malee sin fayyadu sadarkaa siyaasaatti sin fayyadu. Abbaa feete akka nama tokko jaaladhu sadarkaa siyaasaatti immoo sin fayyadu. Gatiin qabu siyaasaa teetiif. Value ati kalee dhabde deebisuudhaaf gatiin qabu. Gatii ati kalee dhabde. Dhiira takka takkaan rabbi nu sattare malee qaaxa nurra deebisan jaruma kaleessa silaa qaaxa nurra deebisanii Oromoo if beekii taa'ii taa'ii an jechaa beekana jechuudha. Walumaa galatti uummanni karaa bahaatiin nuti ollummaa himannu obbolummaa himannu immoo ummata diina diinarra hamaati. Ati Amaara irraa boocha TPLF irraa boochaami diina diinarra hamaa ta'uudhaan sitti himu jiraan. Ormi biraa bar warri kaabaa si caccabsee si gabroomsuudha kaayyoon si gabroomsuudha. Si oggolchiisee si caccabsee humnaan si bituudha warri kaabaadha. Ta kara bahaatun dhabama lafarra akka ati ardii tanarra sababaan isii maali? Dachiitee tana himatti. Tana falmatti. Waan biraan qabdu. Seenaatee falmatti. Tun ta lafarraa si dhabamsiisuu barbaaddu. Dubbiin dubbii daangaa qofa ta'uu odoo hin taane dubbiin dubbii siyaasaadha. Tan jarri kuni rakkoon teenya rakkoo siyaasaadhaati. Daangaa qofaa miti Oromoon daangaa namaa hasarpe hin qabu namaatu itti dhufe. Namaatu itti dhufee ganda isaarraa isa dhiibee dachii tana qullifatees lafarraa odoo haxaawan jiraate haxaawanii lafa tana irratti abbaa ta'uu barbaadanii seenaa lafa tana maqaa tokko waan biraa dhiisaa laal warri waan Oromoo beekuu barbaadan waa'ee Somaalee beekuu barbaadan biyya Somaaliyaa jaan keessatti maqaa maqaa isaaniitiin yaamamu lafa takka hin qaban lafti maqaan dachiin ardiinu maqaa Oromooti kuma jirtutti. Nama tokko jira nama akkaan beekamaa seenaa guddoo dalage gaafa Afrikaa keessatti. Ahmad Gurey nama jaamuun Ahmad Gurey isaan gaa Ahmad Bitaacha jechuudha. Itoophiyaanis Amaarilleen Ahmad Giraanyuma hin jiru keenyumuma jaani. Somaaliyaalleen keenya jettiin. Oromoolleen keenyaa jetti. Asliin dhugaan isaa Ahmad Ibrahim Attaan Abbii Oroo Amuuman warra Hararge dhalate. Nama dhaloonni isaa kuuno Haramaayaa hubataati. Nama jireenyi isaa dheeraan gaafa Afrikaa keessatti kuno nama Zeeyilaa jiraachuu ture. Nama Zeeyilaatti humna waraana gaafa Afrikaa guddoo jaarrate humna faradoo lolaa nama jabaa akkam nama ture nama seenaan galmeeyse. Somaaleenis nama jabaan kiyya jettii kiyya jettiin. Amaarinis nama jabaan kiyya jaa kiyyaa jaa. Ahmad Gurey, Ahmad Girany, Ahmad Bitaachi, Oromoon gaa Ahmad maqaa isaatuu qabdi. Ahmad Ibrahim Attaan Habbii Oroo Amuumaadha. Gaa Harargee bahaa Haramaayaatti hubatan nama dhalate. Jireenyaaf kuunoo lafti inni itti jiraachaa ture Zeeyilaadha. Intala Anfar duulaan baroo bakki itti fuudhe achitti fuudhe. Akkaatummaan inni duula kunoo Goojjaamii fi Goondar hunda deemee itti lolaa ture hanga daangaa Suudaanitti deemee lolaa ture. Achiin Affar keessa ba'eeti. Isinii galee? Walumaa galatti maaliin jechuu barbaade seenaa tana hunda tafii godhuu barbaadde Somaaleeni. Biyya tana guutu tafii godhuu barbaaddi. Uummata immoo akkasumaan kabajaa hin qabne kan abbaa lafa tanaa lafarraa dhabamsiisuu barbaadu Oromi biraa si gabraamsuu barbaada si bituu fedha. Isiin tun ammoo lafarraa si dhabamsiisuu feeti. An akka Oromootti sitti himaa jira. Dhabama si godhuu feeti akkasitti odoo dandeesse halku tokkoof carraa siin kennitu. Somaaleen gara bahaatiin maqaa Somaalee himattu. Biyya tana walqix tokko Itoophiyaan tun teenya jettu. Jaarsa tokkoon dhagaye an nama aalima, nama sheekaa, nama guddaa seenaa Somaaleetiin dubbata jee qorqorroo loohaa qorqorroodha takkittii dura Magaalaa Finfinneetti gad dhaabamte nuuf fidee gad dhaabe. Zeeyila'aarraa finnee, Zeeyila'aarraa finneet magaalaa Finfinnee qorqorroo dura gad dhaabbatte nuuf gad dhaabe ja'a nama juun dhage. Nama aalimaa, nama sheekaa ka maqaa Somaaleetiin haasu. Unbelievable! Akkuma isaan itti yaadanuu yoo laalte unbelievable jette jechuudha. Unbelievable! Akkan amanamneef akka hin yaadamne. Hanga sakkarra akka itti namni seenaa jijjiiruu barbaadu hin jiru jechuudha. Si balleessee seenaa jijjiiruu barbaada jechuun manni karaa bahaa kun. Kanaafi Mustafee yoom Oromoo irraa hafuura baafate? Abdiilee boodaas baruma dabre, bara tokko dura lola Harargee Bahaa Baabbilee irratti ta'e quban qabdanii, lola Cinaassan irratti ta'e quban qabdanii? Isin Oromoon tun mootummaan dachii kanne, mootummaan dachii kanne, mootummaan gurgure. Hoolayyiin takka takka numaa'u baala guutuun gurgurame siin jaabar. Baale guutuun gurgurame. Ha gurgure eenyu? Mootummaa Doktor Abiyyi gurgure. Baale gurgure. Meeqa gurguree maan gaafanne ati? Meeqa gurguree tana maan gaafanne? Maa teessee dhageeffatta? Risiita nu ergin jettaniin halkatti halkatti gurguramte. Hoolayyi social mediatiin baana baana. Bar Baale Somaalee bite. Bushooftuu tanoo Bushooftuun gurguramte jee baatii takka duraan isiniin, baatii takka dura ani maaliin jee isinitti hime? Aboo, an gizee garii maaliin jee isinitti hime? Waan hin jee dhageessanii an jecha kanallee na jibbisiise. Maanumaan haqqisee sababaa hoolayyii akkasii, sababaa hoolayyii akkasii waan hin isiniin jee dhageessanii. Arra dura an baatii takka duran maal luu beekee, maal luu hima, maal beekee, maal luuf hima? Sabni Oromoo waa hunda dhageeffachaan oolinaa. Gadhee hundarraa gadheen daldaltuu YouTuber waa hundaan baaraga isinitti hin fidini. Ani wani inni jechuu barbaade maali? Baaraga cubbuu zulmii waan wal keessa deemu tana dhiisi. Real politics on the ground, siyaasaa qabatama dhugaa lafarratti akka hojjetamu carraaqi malee hin maraatin, if hin maraachin, wal hin maraachin. Taniin isin hin jiru tana. Baaleen gurguramtees hin jirtu. Namni gurguree maallaqa fudhatees hin jiru, hin jiru. Wanni kanaan jiru eenyu gurgura? Doktor Abiyyi gurgura? Shimallis Abdiisaa gurgura? Bushooftuun eenyu gurguramte? Baalee Somaalee gurguramte? Ammoo waan akkanaa tana, waan akkanaa tana, waan shufuroo gadhee, oduu gadhee jennaan jechuudha. Ijoollee isin social media tana gubbaadhaa waa beeyti jettanii hoolayyii geejjiraa geejjiraa Ogaaden tan nuti jennuun saniin addan ta'in, dhuguma ijoollee geejjiraa tiisitee gaala jala yaatu tawaan Oromoo beeyna jettee halkanii guyyaa Oromuma tana muka fannisuuf halkanii guyyaa yaaddu. Aboo, hundaa wajjin boo'in, hundaa wajjin boo'in. An Oromoodhaan jutan ammoo siyaasaan qabatamaan lafarra dalagamuu qaba. Haasawni illee sin feesisu hoggaa waan akkanaa tan. Yeroo garii waan hin social media kana gubbatti haasawuuf qaanfadhuun qaba jechuudha. Siyaasaan lafumarra dalagamuun ala qilleensarratti haasawaa ooltee, hijaa himaa ooltee, rakkoo himaa ooluun gatiin qabu. Dhugaadhaan lafarra dalagi. An irra caalaa warra lafarra waa dalaguu danda'u wajjin dhaabbadheetiin lafarra waa dalayna malee waan lafarra hin jirre qilleensarratti haasawaa ooluun, hijaa bal'isuun, hijuma guddachuun, ifumaa ifaarsaa ooluun faayidaa hin qabu, gatiin qabu akkanatti naman. Kanaaf jecha gaa rakkoon ni jira. Rakkoon rakkoo siyaasaati. Rakkoon daangaadhaa irra nuti jennee dubbannu roga Oromiyaa guutuutiin akkanumatti kibriinni uummata Oromootti dhawamee jira. Ani gaaf tokko yaa Oromoo, kibriinni si dhawamee jira, gaazni sirra qabee kibriinni si akkana si goote TPLF. Kuni karooraan dalagame. Ijoolleen Oromoo arra biyya bulchaa jirtu tun akkatti Oromoon baraaramtu nu godhaa jirti. Haga xiqqaa tokkoof illee taatu ibidda gaazni nu roqamee nutti kibrinni dhawame kana haga dandeessu nurraa dhaamsuudhaaf, haga dandeessu nurraa dhaamsuudhaaf ijoolleen tun nu baraaraa jirti. Oromoo baraaraa jirti malee Oromoo miidhaan jirtu. Warruma kalee ibidda nurra bee kibriita nu dhaweetu garee nu keessaa baafate, warra isaanii wajji nu gubu nu tolfate. Warra isaanii wajji nu gubu Oromuma keessa garee godhatee nu tolfate. Tana gaa taniin an dadhabe, taniin an yeroo hunda warra gaaza nu rabee ibidda nu dhaweetiitu akka ibiddi nurraa hin dhaamne garee nu keessa tolfate, faradoo nutti fe'ate, tanaan nu gubuu barbaada. Oromoo dammaqi, tanaaf jenna jechuudha. Rakkoon jirtu walumaa galattuu rakkoo siyaasaadhaati. Rakkoo yeroo dheeraaf hiikkachuufillee amma hiikatti jettee sitti mul'atin, adeeminsa dheeraa fi dalagaa dheertuun sirraa hiikachuu teessi malee, arruma borumatti, guyya tokkotti, ama tokkotti, ama 10tti hiikatti jettee yoo yaadde, ati siyaasaan beektu, siyaasaaf hin toltu, hin toltu siyaasaadhaaf. Waan sirra dalagame waan xiqqoo si fakkaateemi ciramtee jirta, nyaadhamtee jirta, si liqimsaniiti garaa namaa jirta. Hoggaan siin jiru eessa kutte sirraa dubbiin? Garam sirraa deemi? Hubannaan tun eessa kutte? Akkanatti design godhame sirra kaayame. Amatoota 150 gabrummaa himatu sumarra dalagame. 150 ati gabrummaa himatu sumarra dalagame. Is a contraction for is not. Irra